Amma gabaabsee kanaan irratti dubbadhu waa'ee ulfaatina qaamaa yookaan furdina humnaa olii akkamiin hir'isuu dandeenya kan jedhudha. Mee qabxiilee gurguddoo akkaataa itti ulfaatina hamaa yookaan furdina hamaa hir'isnu akkanumaan gaditti waliin haa ilaallu. Akkuma beekamu egaa ulfaatinni qaama namaa wantoota hedduu irratti hundaa'a. Nyaata, qomoo yookaan qaccee, maatii keessa namni akkasii jira, namni furdaan akkasumas haala jireenyaa fi kan kana fakkaatan irratti hundaa'a. Haa ta'u malee ulfaatinni qaamaa madaallii wantoota lamaati akka waliigalaatti. Innis hanga kaaloorii fudhannee fi yookaan hanga kaaloorii nyaannee fi hanga kaaloorii gubnu kana lamaan irratti hundaa'a jechuudha. Akka waliigalaatti ulfaatina hir'isuuf hangi kaaloorii nuti fudhanne yookaan nyaanne hanga kaaloorii gubnee gadi ta'uu qaba. Kanaafuu kaaloorii yoo irra caalaan gubnee xiqqaa fudhanne ulfaatinni qaamaa hir'isuu ni danda'ama jechuudha. Weight loss comes down to burning more calories than you take in. You can do that by reducing extra calories from food and beverage and increasing calories burned through physical activities. Kanaafuu akka waliigalaatti ulfaatina hir'isuuf hanga kaaloorii nuti nyaanne yookaan fudhanne hanga gubne gadi ta'uu qaba. Gochaalee gurguddoo namni ulfaatina qaama isaa hir'isuu fedhu taasisuu qabu keessaa kan jalqabaa suuta tasgabbiin nyaachuudha, ariitiin nyaachuu dhiisuu jechuudha. Akkasumas sa'a nyaataa dabarsuun nyaachuu dhiisuu, laaqanarra darbuu, irbaatarra darbuu, ciree dabarsuu osoo hin ta'in beela'anii nyaachuu dhiisuun sa'a dhaabbataa ta'een gosa nyaataa ulfaatina qaamaa hin daballe nyaachuudha. Yoo fakkeenyaaf laaqan irra dabarre sa'a irbaataatti waan baay'ee beelanuuf humnaa ol nyaata. Kanaaf sa'a dhaabbataa ta'e nyaachuun osoo hin dabarsin jechuudha. Nyaata nuti nyaannu immoo kan ulfaatina qaamaa hin daballe osoo ta'ee gorfama. Garbiraan bishaan dhuguudha. Keessumaa ganama akkuma hirribaa kaaneen bishaan yoo danda'ame loomii itti daballee dhuguu qabna. Akkasumas dabalataanis nyaata yeroo nyaannu hundumaa bishaan gahaa sirriitti dhuguu qabna. Gidduu gidduutti isaa ta'u dursinees haa ta'u boodas yeroo nyaata nyaan hunda bishaan gahaa dhuguun ulfaatina qaamaa hir'isuuf. Kun absorbishinii hir'isa jechuudha. Absorbishinii kaaloorii nuti fudhannee. Garbiraan shaayii keessumaa shaayii magariisa yookaan green tea kan jedhamu dhuguun ulfaatina qaamaa hir'isuuf ni gargaara jedhama. Akkasumas erga lafti dhihe keessuma sa'a tokko lamaa booda nyaata nyaachuu dhiisuudha. Akka nyaanneen rafuun ulfaatina qaamaa dabala waan ta'eef akka nyaanneen rafuun qabu. Akkasumas nyaata mi'aawaa ta'an kan akka kukisii, chiipsii, keekii akkasumas kanneen faast fuud jedhaman kanneen akka bargarii, piizaa kanneen kana fakkaatan hir'isuu yookaan dhiisuun barbaachisaadha. Qabxiin biraan nyaata kuduraa fi muduraa kanneen kaan caalaa nyaachuu. Kuduraalee fi muduraaleen ulfaatina qaamaa hedduu hin dabalani. Akkasumas nyaata zayita isaa fayya qabeessa ta'e kan oliiv ooyilii, fiish ooyilii yookaan zayita qurxummii jedhaman kan kana fakkaatan fayyadamudha. Gosti nyaata nuti fayyadamnullee gosti zayitii nyaata nuti fayyadamnullee dhiibbaa mataa isaa qaba jechuudha ulfaatina qaamaa dabaluu irratti. Oliiv ooyilii fi fiish ooyilii kan jedhaman kun isaan kun ulfaatina qaamaa hin dabalan yeroo hedduu kan akka kanneen biroo jechuudha. Garbiraan hirriba gahaa sa'a 7-8 argachuudha guyyaa guyyaan. Namoonni hirriba gahaa hin arganne namoonni jireenya isaanii stireesi ta'e ulfaatinni qaama isaanii dabala. Akkasumas torbanitti guyyaa 3 yookaan 4 sosochii qaamaa daqiiqaa 30 hanga sa'a 1 taasisuu. Kana malees wantoota sammuun keenya dhiphisan irraa of fageessuu istirees akkuma sira jedhee dhiphuun hirriba dhabuun cinqamuun ulfaatina qaamaa ni dabala. Buna osoo sukkaara yookaan mi'eessituu ittiin dabaliin dhuguu akkasumas hagam akka hir'isuu qabnu yeroo hagamii keessatti akka ta'e sirriitti karoorsine yeroo yeroon ulfaatina keenya ilaallee akka karoorsineen ulfaatina keenya hir'isaan jiru ta'e moodifikeeshinii yookaan wanta fooyya'uu qabu yeroo yeroon fooyyessuu qabna jechuudha. Fakkeenyaaf 7-2 ji'a 1 waggaa 1 hanga kana hir'isuun qaba kan jedhu karoora baasnee yeroo yeroodhaan hir'isuu keenya sirriitti ilaallee hir'isaan jiru ta'e waan sirraa'uu qabu sirreessuun barbaachisaadha. Karaalee ulfaatina qaamaa hamaa ta'e ittiin hir'isnu kan hin gabaabsee qabadhee jiru kanuma. Waan dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa. Chaanalii kanaaf haaraa taanaan sabiskiraayib gochuun dagatiina. Turtii gaarii.